barumsa isa oriijinaala ta'e madda isa dhugaarraa argame sana hin barbaadu. Foon Addaam guutummaa akka qabaatu taasisee sagaleen Waaqayyoon ni dhugaa ta'e samaa yoo madara haala fooqaleessa iyyaalla. Namni kamiyyuu kana hubatee irraa barumsa gaarii argachuutu irraa eegama jechuudha. Bakka itti dhalatu dhabee moonaaloonii keessa dhalachuunsas kasoominadha. Maddisaa tokkodha waan ta'eef waan isaan argan arginee jirra jennee afaan keenya guunnee dubbachuudha. Odoo nun jibbin foon keenyan waloomuusaa foon diinota isaati waloomuunsaa kasoominadha jechuudha. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko Ameen. ይትባረክ እግዚአብሔር አቡሁ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘባረከነ በኩሉ በረከተ መንፈስ ቅዱስ ዘበሰማያት በክርስቶስ ኢየሱስ ከራ ጎፍታ ኬኝ ቆርቸ ኬኝ ኢየሱስ ክርስቶስን አፉራሳ ቁልቁሎትን አኑ ኤቢሴ ዋቀዮፍ ገለነያተው ቢያላስ ቢየኬሰስ ቴሰኒ ሰገንታ ከነ ኦርዶፋት ከንጅርተን እንዱምት ኬሰን መቃ ዋቀዮትን አከም ጅርቱ ከሚዮናን ጌሰኒ ሳቲ ከናናን ኑገይ sagalee isaa qulqullaa kana akka wal barsiifnu ancarraa sanuulaati waaqni abboota keenyaa waaqni waaqotaa gooftaan gooftotaa mootiin moototaa waaqni keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos maqaa isaa waamamee hin quufamneen arjummaa isaa dubbatameen dhumneen jaalala abbummaa isaa daangaa hin qabneen baabiiftuudha hanga lixa biiftutti kaabaa hanga kibbaatti qooqa uumamtoota maraan bara baraaf kan ulfaatee fi kan galatoomee nuuf haa ta'u. Fageessituu eekkamsaa fidduu waraaraa argamsiistuu soorata jireenya barabaraa guggee nageenyaa sababa fayyina keenyaa qulqulleettii qulqullootaa durbee haadha gooftaa galanni ishiif haa ta'u. Qulqulloonni ergamoonni qulqulloonni toloonni qulqulloonni raajoonni qulqulloonni duukaboonni qulqulloonni wareegamtoonni qulqulloonni hayyoonni hundumti isaaniitu akkuma sadarkaa gulantaa qulqullummaa isaaniitti galanni isaaniifis haa ga'u. Egaa sagantaalee darban keessatti gaaffiilee qulqullichi Phalaadiyoos qulqullicha Qeerloosiif dhiyeessaa haala isaan waliif deebisaa ittiin wal barsiisaa turan sagantaa agarree jirra jechuudha. Sagantaa ittiin wal barsiisaa turan agarree jirra. Kutaalee darban keessatti akkuma hayyoonni kun qulqulloonni kun nu barsiisanitti ኢያስተሃሚቆ እንተ ከማነ ልደተ ተወልደ ዳላቹ ኬኝ አካ ኬኛ ነመተኤ ዳላቹ ኦዶን ቱፈትን ኦዶ ሂንሰልጵስን ዳላቹ አካ ኬኛ ጅሩ እንስ ዳላቴ ጅራ ጀቹዳን ኑ በርሲሰኒ ጅሩ ኢሳ ከነካ ቁልቁልቺ ጳውሎስ ኤርጋሳ ገረ ወራ ፊልጵስዩስ በሬሰ ኬሰት አትሂቶር እሶነ ሰአራይ አገብር ወተመሰለ ከመብእሲ ወኮነ ከመሰብ ወሰምአ ወተአዘዘ እስከ በጽአ ለሞት ወሞቱሂ ዘበመስቀል ጀቹዳን ኑትሜ ጅራ ጀቻዳ ኢሳ ከና ገባው ማቴሙ ኢክኔ ላሉ ቢፈ ገርቢቻሳ ዳግና ጎዳቴ ፈኬኛ ነማቲኒስ ተኤ ገዶፍ ቃቤ አካ ነማስ ተኤ ገዶፍ ቃቤ ሃንገ ዱአትስ አጀጀሚ ጀቹዳን ኢፈትኖ ኢብሳ ጀቹዳ isa kana immoo kan nuuf taasisee jaalala inni nuuf qabuuf malee jaalala nuti isaaf qabnuuf miti. Isa kana yommuu ibsu qulqullichi Phaawulos gara warra Roomee ergaasaa isa barreessee boqonnaa 5 lakkoofsa 10 irratti እንዘጸሩ ንሕነ ለእግዚአብሔር ተሳሃለነ በሞተ ወልዱ jechuudhaan nu ibsee jira jechuudha. Waaqayyoof diinota isaa taanee odoo jirru diigdota seerasaa abboomasaa taanee odoo jirru jaalalasaaf abbooma abboomamne sana kabajuu dhiifnee diignee gannatasaa keessatti kan ari'amne abbooma Waaqayyoof nama hin amanamne taanee odoo jirru tasahaalanna bamoota waldu du'a ilma isaa tokkichaatiin dursaaf itti aanaa kan hin qabneetiin Waaqayyoon nu fayyisee jira jechuudhaan haala kanaan nu ibsee jira. Kutaalee darban keessatti kanafaa ilaalu yaallee turre jechaadha. Har'ammoo kan ilaallu waza alaboo sigaa waaqa amaloomaa ijaan argamuu fi hin qaqqabamne inni akkuma beekamu kaa inni killayyaadha raqiiqidha jechuudha. Ta'ee kan jiru inni la'imma kwana tasaggiyoo lubbuu fi
foon yoo hin waloomne ለእመ ኮነ ኢተሰግዮ ለእመ ኢኮነ ተሰግዮ lubbuu fi foon hin waloomne yoo jenne yookaan ammoo yoon foonii fi lubbuu hin waloomne jenne wabalaayilehu wabar'isuu zaw'atu malakoot jireenyummaa isaatiin ana wu'atu ህይወት ዘለዓለም ana wu'atu ተንሣኤ ወሕይወት ወንጌላ ዮሐንስ boqonnaa 11 irratti waa'ee Alaazaar seenaa dubbatu keessatti gooftaan keenya ana wu'atu ተንሣኤ ወሕይወት ዘየአምን በየ ኢይመውት ወእመኒ ሞተ የሐዩ kan anatti amanu ani du'aa ka'umsaaf jireenya bara baraati kan anatti amanu immoo hin du'u yoo du'es jireenya bara baraa argachuuf du'a malee du'a cubbamtoonni du'an du'a ordoftoonni seexanaa du'an sana miti kan inni du'u yoo du'ellee jiraataa ta'a jechuudhaan ibsee jira. Kanaafuu Waaqayyoon jireenyadha. Jireenyummaa isaatiin killayyaa'ummaa isaatiin yommuu jennu raqiiqummaa isaatiin kan hin mul'anneef kan hin qaqqabamnedha. Ta'ee odoo jiru kan ta'e inni guutummaa isaatiin guutuu taasisee jechuudha. Foon addaame jechuudha. Killayyaa'ummaa isaatiin ammoo killayyeessee guutummaa isaatiinis guutuu taasisee haala maluu danda'uun yoo hin waloomne yookaan ammoo hin waloomne yoo jenne yookaan ammoo fooniif waaqummaan hin waloomne barumsa jedhu fidu taanaan akkamitti mul'ate ree akkamitti galaanarra deeme ree foon galaanarra deemuu danda'a hin danda'u. Nama du'ee du'aa kaasuu danda'a hin danda'u. Wangeela Yohaannis boqonnaa 11 kaafnee jirra waan ta'eef jechuudha. Inni namoota du'an kaasee jira, kan dhukkubsatan fayyisee jira, kan dhiphataniif dhiphina isaanirraa isaan fayyisee jira. Namoonni jinniin badaan irra bulee ture sanas fayyisee jira, irraa baasee jiras. Akkasumas kan namootarraa adda ba'anii of madeessaa of dhiigsaa bulmaata hafuurota xuraawoo baay'ee 2,000 ol ta'aniit yeroo jinniiwwaniin dararamaa turan sanatti garuma isaanii dhaqee wangeela Maarqos boqonnaa 5 irratti kan argamu jechuudha. Raajiiwwan adda addaa akka hojjete beekna. Kana kan godhe eenyu dharee? Kana kan taasise raajiiwwan kana kan hojjete eenyu dharee? Jedhanii wal gaafachuunis jira jechuudha. Abbaan foonii fi lubbuudhaan hin waloomne barumsa jedhu barumsa ganiinsa Abuleenaariyoos barsiisaa ture bara Maqdooniyoos ganee ture sanatti jechuudha. Fooniin malee lubbuun hin waloomne hamma jedhutti kan ga'ee jira Abuleenaariyoos shakkaan jedhamu jechuudha. Kaadii Abuleenaariyoos jedhamu jechuudha. Haala kanaan barsiisuufaa shaakalaa turanii yaalaa turanii. Yoo ta'e akkamitti mul'ate ree? ያርኢ ትስጉቶ ዘውእቱ እንፍጥረተ ዚአነ ያርኢ ትስጉቶ ዘውእቱ እንፍጥረተ ዚአነ nama ta'uusaa mul'isuuf lubbuus foonis yoo hin waloomne foonis lubbuus isa walooma keenyarraa argame yoo hin waloomne addunyaa kana keessa kan jirru nuuf hin mul'atu ture jedhanii ifatti kaasanii jiru. Isa kana ka dhuguma nama ta'uusaa mul'isuuf dhugaa ta'uusaa raggaasisuuf foon keenyaan hin waloomne yoo jedhame lubbuus foonis hin waloomne kan jedhan jiru taanan amalooma keenyarraa kan argame fooniif lubbuu kana dhagnan godhanne taanan addunyaa nuti keessa jirru keessatti akkamitti mul'ate ree? Yookaan ammoo addunyaa nuti keessa jiraachaa jirru kana keessa mul'achuu hin danda'u ture. Isa kana ka qulqullichi abbaan keenya
Abbaa Hiriyaaqos Episkoophos Zabihimsaa haalanni ibseen yoo ilaalle giruumu utuu za'iyyiddaffer. Eenyuyyuu kan ittiin jajjabaanne humneessadha. Humni isaas humna namaatiin kan shaakalamu, kan madaalamu. Yookaan ammoo kan bira gaamuu miti jabeessa isaati. Humneessaadha. Itti aansee bahaabeenassa tuutuutu. Nu biratti garuu gad of qabee jira. Kasoomaadha. Kasoomina isaa ibsee jira. Kasoominni isaa maaliin ibsama hoo jenne dhalachuu isaarraa jalqaba. Waaqni jiraataa bara baraa kan ta'e inni namarraa dhalachuun isaa kasoominaadha. Eeyyee. Bakka hundattuu kan jiru omnipresent innee ibsinee jirra. Iddoo marattuu kan argamu inni midhuu bakullehee kan jedhame inni gara durba xiqqoo keessa buluunsaa ulfaa'amuunsaa kun kasoominadha. Kasoominadha. Eeyyee. Inza tsaruun hina ለእግዚአብሔር ተሳሃለነ በሞተ ወልዱ akkuma nuun jedhe qulqullichi Phaawulos diinota isaa taanee odoo jirru odoo nun tuffatin odoo nun jibbin foon keenyan waloomuusaa foon diinota isaati waloomuunsaa kasoominadha jechuudha. Gad of qabuudha jechuudha. Kana hubachuu qaba qaamni qabu. Namni kamiyyuu kana hubatee irraa barumsa gaarii argachuutu irraa eegama jechuudha. Kana qofa miti. Yommuu dhalatus bakka itti dhalatu dhabee moonaaloonii keessa dhalachuunsas kasoominadha. Eeyyen. Abidda barabaraa, abidda malakootawaa, abidda waaqummaa ta'ee odoo jiru huccuun isa marteetti giiftiin keenya. Wangeelaa Luqaas boqonnaa 2 irratti ifatti nuu barreeffamee jira jechuudha. ወለደት ወልደ ዘበኩራ ወአሰረቶ መንኮቢያቲሁ ወጠብለለቶ ባዝረቅት ዋስከበቶ ውስተ ጎል እስመ አልቦ መካን ውስተ ማይደሮም ኢልመንገፋሽስ ኢልመሼ ሰቶክቻ ንዴሴ ወአሰረቶ መንኮቢያቲሁ ቁባወን አቡዱሳ ወልትይቴ ወጠብለለቶ ባዝረቅት አብደ በረበራ ከንተኤ አብደ መለኮታዋ ከንተኤ ኢሰ huccuudhanni marte waaskabattoo wasta gool moraalooni keessas isa cibsite ismaal boomu makaan ustamaa idaaroom bakka isaan itti boqachiisan hin qabani turani uummanni biyya sanaa yookaan ammoo ishiini ulfooftuu ji'a salgaffaa kan da'uuf geesse taatee odoo jirtu nama ishee keessummeessu nagarre hin arganne innis biyya lafaa kana keessa muu dhalatu nu fayyisuuf jecha foon keenya waloomee gaafa nurraa dhalatu sana namni dahoo isaaf ta'u hin arganne bakka dahoo isaaf ta'u hin arganne bakka bultii isaaf ta'u hin arganne daa'imadha daa'ima reef dhalate qorran danda'u ho'a guddaas hin danda'u daa'ima xiqqaadha daa'ima reef dhalateedha eeyyen huccuudhaan isa marte kun kasoominadha jechuudha. Huccuudhaan abiddaaf huccuudhaan maramuun abiddaa ho'inni isaa hamma kana jedhamee digirii seentigireediidhaan shallagamuu hin dandeenye shallaga sanaa ol isa ta'e huccuu maruun innis huccuu maramuun kasoominadha. Namoonni biyya lafaa mootonni biyya lafaa bakka itti ciisichaa mimmiidhagaa qaban inni garuu mootii moototaa ta'ee mooraaroonii keessa ciisuunsaa kasoominadha. Eeyyen. Bahaabeenassa tuutuutu. Nu biratti gad of qabaadha. Kasoomaadha kan jedhe sababa kanaafidha jechuudha. Sababa kanaafidha. Isa kana hubachuun barbaachisaadha. Bakka biyya keessa jiraachuu hin dandeessu jedhamee gara biyya Gibxiitti godaansifamee jira. Gammoojjii Qaadees Barneef Urii keessatti rakkachaa ture. Kunis kasoominadha. Kasoominadha. Eeyyen. Gad jedhee lafa taa'ee miila duuka boota isaa bartoota isaa dhiqunsa gad of qabuudha. Bahaabeenassa tuutuutu. Kan jedham isa kanadha jechuudha. Lu'uluutu za'iyyit rakkab. Inni kan namni isa arguus argachuus hin dandeenye olaanadha. Olaanadha.
Waaqayyo ija kootiin argu malee abbaan jedhu hoo jiraate inni gowwaadha jechuudha. Waaqayyoon olaanaadha namni isa arguus argachuus hin danda'u. Arjummaa isaatiin gadoof qabuu isaatiin kasoomina isaatiin nutti mul'ata malee waan nuti isa arguu dandeenyeef miti kan nutti mul'atu. Eeyyen. Isa kan haala kanaan ibsee jira. Lu'uluutu za'iyyit rakkab. Waaqa olaanaa namni isa arguus hin dandeenyedha jechuudhaan ibsa. Nu biratti garuu amalooma garbicha isaa dhagna godhate nuun jedha. Baabiyanassa ara'aa gabr nasa'a. Amalooma namaa dhagna godhate. Foonsaa foon ofii taasifate. Eeyyen. Baabiyanassa ara'aa gabr nasa'a. Baabiyanassa nasa ara'aa gabr. Amalooma namaatiin yommuu waloomu nama hin ciigofne yookaan ammoo ciiga'ee yookaan ammoo jibbee hin argamne jaalatee argame malee ofitti qabee argame malee irraan fagaanne. Baabiyanassa nasa ara'aa gabr. Sababa kanaaf jedhame qulqullichi Phaawulos isa kana yommuu ibsu waaqa olaanaa ta'e odoo jiru, uumaa ta'e odoo jiru, nama ta'uusaa akka waaqummaan isaa irraa mulqamutti hin laalle yookaan ammoo narraa mulqama sodaa jedhus hin qabu. Maaliif waaqa dhakaa? Waaqa bara baraati. Waaqa bara baraati. Kanaafuu namni irraa fudhatu hin jiru. Nama ta'uu isaatiinis waaqummaan isaa irraa fudhatamne. Maaliif waaquma kaa yoomuu bara baraaf waaqadha waan ta'eef. Baabiyanassa ara'aa gabr nasa'a. Nu biratti garuu foon addaamiin waloome. Hiiktonni kitaaba sirna qiddaasee isa kana yommuu ibsan nu biratti garuu baabiyanassa ara'aa gabr nasa'a isa jedhu nu biratti garuu ara'aa gabr kan jedhame foon keenya waloome jechuudhaan haala kanaan nu ibsanii jiru jechaadha. Isaatu utuu za'iyyit gassas. Abidda bara baraati. Ho'inni isaa hammana gaa hanga digrii seentigireedii kanaati hammana jedhamee kan hin shallagamneef inni shallaggii ho'inaatii ol kan ta'e inni isaatu utuu za'iyyit gassas kan hin qaqqabamne kan ijaanis hin argamne ta'ee odoo jiru nihnassa ri'inaahu wagasasnaahu. Nuti garuu isa agarree argine ija keenyaanis ilaalle jechuudhaan ibsa qulqullicha abbaan keenya Hiriyaaqos, abbaa Hiriyaaqos. Hayyichi inni bihimsaa jechuudha. Isa kana haala kanaan ibsee jira. Hin mul'atu yoomuu hin mul'atu. Eeyyen. Nuti garuu isa agarree. Isa waliinis teenye. Qaqqabnees wagasasnaahu qaqqabnees. Agartanii balaayina wasatayna misleehu. Isa waliinis maal goone? Ni nyaannes walumaan isuma wajjin nyaanne dhugne haala kanaan ibsee jira. Isa kana hiiktonni hayyoonni yommuu isa kana nuuf ibsan isa qabne qaqqabne ilaalles kan jedhu Wangeelaa Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 24 irraa jalqabee kutaa kitaabaa jiru irratti Didimoos kan jedhamu Toomaas yeroo gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos du'aa ka'ee yommuu duuka bu'ootatti mul'atu mana cufamee ture sana keessaa yommuu seenee nageenyi isiniif haa ta'u salaam lakumu gaafa inni ittiin jedhu sana Toomaas isaan waliin hin turre. Torbee tokkoon booda immoo gooftaan irra deebi'ee itti mul'atee jira. Inni garuu maal jedhee ture? Cinaacha isaa isa Langiinoos isa waraane eeboodhaan waraane. Barruusaa isa Ayuudonni mismaaran shinkaaran waraanan sana uraa shinkaaratti quba koo galchee laalu malee bakkatti
cinaacha gooftaa isa eeboo waraaname sana immoo harka koo galchee ilaalu malee hin amanu jechaafaa ture. Maarree gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos erga duuka bootaaf mul'atee torbee tokkoon booda irra deebi'ee haaluma sana manuma cufame keessatti 12 bakkuma jiranitti 11 Yuudaan ala hundi isaanii bakka jiranitti itti mul'atee jira. Salaam lakum nageenyi isiniif haa ta'u jedheen yeroo kana kaa Toomaasidhaan waamee harka kee cinaacha koo keessa isa Longiinoos waraane keessa galchi ilaali. Quba keessa waraansa shinkaaraa isa barruu harka koo keessas galchi ilaali. Bitsuhaanissa illa inza iyyireeyuuni ya'ammanuuni. Eebbifamoo kan jedhaman filatamoo kan jedhaman namoota waaqayyoo kan jedhaman odoo nallaaleen kan natti amananiidha. Numa jechuudha karaa biraatiin. Gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos ijaan hin agarre odoo hin argin garuu sirriitti amantaa gonkaadhaan amannee jiraanna. Ammoo kana hoggaa jedhamnu nuti amantaa gonkaa amanuutu nurraa eeggama waan ta'eef amantaatti cimuun ammoo dirqama keenyadha jechuudha. Kanas hubachuun barbaachisaadha waan ta'eef hundi keenya. Hubachuun barbaachisaadha. Irraa barachuun barbaachisaadha. Kitaabarraa barachuun barbaachisaadha. Barumsa duuka bootarraa sirriitti gadi fageenyaan ilaalanii dubbisuun barbaachisaadha. Tole jedhee Toomaas harka isaa cinaacha isaa keessa isa waraaname keessa galchee ilaallan isa gubee akka ribuu yookaan jimmaata biddaseen sana gubatee in shushuntuure jechaadha. Maaliif jennaan gooftummaa isaatiin isaaf qaqqabamee jira gooftan. Akka waaqummaa isaatti immoo isa gubee jira. Yeroo sana maal jedhee egzi'ee wa amlaakee gooftaa koo waaqa koo jedhee jechuudha. Isaaf qaqqabamuu isaatiin egzi'ee gooftaa koo jechuudhaan ragaa ba'eera. Isa gubuu isaatiin ammoo waaqa koo jedhee jira jechuudha. Kanaafuu bahaabeenassa neenassa re'eenaahu wagasasnaahu nuti garuu isa laalle isa qaqqabnees kan jedhe bakka Toomaasitti bu'eeti. Hiikaan kitaaba kanaa kan sirriitti ibse. Addeessaan kitaaba kanaa kitaaba andimtaa kitaaba qiddaasee hayyichi yommuu hiiku haala kanaanidha. Karaa Toomaasiitiin si qaqqabnee jirra, si ilaallee jirra, si tuqnee jirra jechuudhaan haala kanaan ibsee jira jechaadha eeyyen. Ba'laayina wasatayna misleehu kan jedhehoo maal jechuu isaati? Dhuguma hiikaan kitaaba kanaa gooftaa waliin taa'ee nyaatee dhugee jiraayii jennaan eeyyen akkamitti gooftaan keenya isa waliin nyaanne dhugne kan jedhe immoo wangeela Maatewos boqonnaa 16 lakkoofsa 10 kaasee seenaan jiru jira. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos ummata isa duuka bu'aa turan garaa duwwaatti akka hin galle nyaatanii beela'anii akka hin galle maaloo duuka boota isaatiin jechuudha waan nyaatamu qabdu jennaan biddeena 5 fi qurxummii 2 kan jiru jedhaniin isuma kana eebbisee gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos biddeena 5 fi qurxummii 2 baay'isee heddummeessee eebbisee namoota hamma gabaa 5 ta'aniif 15,000 ol ta'aniif nyaachisee quubsee haftee nyaataa haftee biddeenaa leemata 12 duraa kaasee jira jechuudha. Yeroo sana odoo argamne eebbisa kanarraa adda nun baasu. Eebbisa isaa kana nun dhoowwatu gooftaan jechuudhaan hiikaan kitaaba kanaa ibsee jira jechuudha. Balaayina wasatayna misleehu inni biraan ammoo foonsaa nyaannee jirra. Dhiigasaas dhugnee jirra. Kanaafuu namni foonii fi dhiiga gooftaa nyaateef dhugee gooftaa waliin nyaatee jira dhugee jiras jedhanii hayyoonni keenya hiikanii jiru jechuudha. Haala kanaanis yerootti hiikamu jira
jechuudha eeyyen. Isa kana waa'ee iccitii qurbaanas keessuman nu barsiisa jechuudha. Balaayina wasatayna mislehu inni jedhu kun jechuudha. Maarree hayyoonni abboonni keenya isa kana yommuu ibsan ri'inaahu wagasasnaahu isa arginee jirra ilaallee jirra akkamitti ilaaltan ree jennaan duuka bu'oonni isa laalanii jiru. Nutis lubummaan keenya madda lubummaa duuka bu'ootaatiin tokko waan ta'eef maddi aangoo keenya aangoo hafuuraa aangoo malakootaa waan keenya maddisaa tokkodha waan ta'eef waan isaan arginee jirra jennee afaan keenya guunnee dubbachuu dandeenya. Waan isaan qaqqabanis qaqqabnee jirra ilaalles harkaanis qaqqabnee jirra jennee afaan keenya guunnee dubbachuu ni dandeenya. Waan isaan irraa baratan sana karaa isaaniitiin irraa barannee jirra gooftumarraa jennee afaan keenya guunnee dubbachuu dandeenya. Raajii isaaniif raawwatame hojjetame kitaaba qulqulluu keessatti wangeelota arfan keessatti ibsamee jiru sana isaan fuulduratti haa hojjetamu malee nutis isa karaa isaaniitiin ifatti arginee jirra jennee afaan keenya guunnee dubbachuu ni dandeenya jechuudha. Ni dandeenya. Isa kana ka abbaan keenya abbaan Hiriyaaqoos inni beensaa episkoophoosin inni beensaa hayyichi qiddaasee maaramii yookaan ammoo kan qiddaasee maaramii barreessuudhaan fi qaddasuudhaan isa jalqabaa fi isa iccitii sillaasee fi iccitii waloomaa iccitii namoomaa ifatti kan barreesse sadummaaf tokkummaanis maal akka ta'e hanga abbaa keenya Hiriyaaqoos abbaan ibse hin jiru hamma jedhanitti hayyoonni kan gaan qulqullicha abbaan keenya Abuna Hiriyaaqoos jennes isa ibsuu dandeenya. Akka kitaaba hayyootatti immoo abbaa Hiriyaaqoos episkoophos hagara beensaa jennee ibsuu dandeenya. Haala kanaan ibsee jira. Kan nama isa arguus argachuus hin dandeenye olaanaadha. Nu biratti garuu amalooma garbicha dhagna godhate. Kan harkaan hin qaqqabamne uumamni kan itti siquyyuu hin dandeenye abiddadha. Nuti garuu isa argine qaqqabnes isa wajjinis nyaannes dhugnes jechuudhaan sirna qiddaasee lakkoofsa 88 irratti ifatti nu ibsee jira jechuudha. Isa kana yommuu nu hubachiisan abboonni keenya lubbuu fi fooniin odoo waloomuu baate isa argus argachuus wajjinis nyaachuus dhugus hin danda'amu ture jechuudhaan ibsanii jiru. Kanaafuu waloomni isaa wabalaayilehu wabar'isuu zaw'atu malakoot jireenyummaa isaatiin killayyaa'ummaa isaatiin killayyeessee isa hin killayyoofne sana killayyeessee guutummaa isaatiin isa guutummaan qabaanne foon addaam guutummaa akka qabaatu taasisee olaantummaa kan hin qabne sirumaa gadaanaa kan ta'e foon namaa kabajee ol taasisee mirga abbaasaa maloomatti hamma teessisutti gahee jira jechuudha. Yaar'ii tasgutoo zaw'atu infixrata zi'aana. Nurraa waloomuu isaatiin foon keenyaan foon ofii taasifatee lubbuu keenyas lubbuu ofii taasifatee waloomuu isaatiin foon keenyan tokkoomuu isaatiin biyya lafaa nuti keessa jiraannu kana keessaa mul'atee jira jechuudhaan abboonni keenya sababa kanaaf haala kanaan nuuf hiikanii jiru jechaadha. Nuuf hiikanii jiru. Maarree isa kana yommuu ibsan abboonni keenya bifa sammuu keenyaaf dhiyoo ta'een la'aqraboota aa'imiroo jedhu ogummaa beekumsa gara sammuu keenyatti dhiyeessuuf yookaan ammoo hubachuu akka dandeenyu hubachuudhaaf dhihoo akka nuu ta'u bifa kanaan nu barsiisaniiru jechaadha. Eebbisni isaanii nurraa bulu. Abboota kan nuu laate Waaqayyoon isaafis galanni bara baraan haa ta'u. Kanaafuu sirriitti hubachuun irraa barachuun qalbeeffachuun sirriitti kitaabolee hiikaa fi kitaabolee hayyootaa qorachuun
barbaachisaadha jechuudha. Hundumti keenya kana hubachuun nurraa eegama jechuudha. Nurraa eegama. Malee namni biraa waan hin beekne haasa'a. Ijoolleen mana kiristaanaa immoo mucummaa Sillaasee erga argatanii mana isaanii keessatti barachuu hanga danda'anitti kitaaboleen qulqullaa'oos jiru waan ta'eef kitaaboleen hayyootas kakuun duraas kakuun aaraas kitaaboleen hayyootas kitaaboleen monoksootas hundumti isaatu waa'ee arjummaa waaqayyoo seenessa waan ta'eef kun bakka jirutti waa'ee iccitii namoomaa waa'ee iccitii foonummaa misxira siggaawee misxira tawaahidoo kan jennu kana beekuurraa hanqachuu hin qabnu jechaadha. Sirriitti ibsuun barbaachisaadha. Abboota keenya isa baroota dheeraan baay'een dura turan sana kitaaba isaaniitiin wal arguu dandeenye jirra jechuudha. Afaanuma isaanirraa barannee jirra jechuudha. Maaliif kitaabni barreeffamee lafa nuu kaa'amee jira jechuudha. Eeyyan. Kitaabolee barumsa hayyoonni barumsa duukaa bu'oonni gooftaa kan miila gooftaa ta'anii barachaa turan sun barreessan sana biyyi lafaa balleessuufaa kajeela. Maaliif barumsa isa oriijinaala ta'e madda isa dhugaarraa argame sana hin barbaadu. Barumaa baraan jijjiiramuu dandeenya namni ni ammayyooma ammayyaa'aa ta'a modernaayizidii ta'a leetastii ta'a hubannaansaas dagaagaatuma dhufa waan ta'eef barumsi jijjiiramuu qabaa jedhanii amanu. Barumsi uumamaa jijjiiramaare waaqayyoon jijjiiramaare sagaleen waaqayyoon ni dhugaa ta'e samaa yoo mudra yaallaf waqaaleessa iyyaalaf jechuudhaan kan dubbate sobaare wanti ammayyaa'u jira kan hin ammayyoofne yookaan immoo kan baroota baraa baratti kan hin jijjiiramne yeroon booda kan hin jijjiiramne kan hin dulloomne sagalee waaqayyoodha hojii waaqayyoodha gorsa waaqayyoodha kitaaba qulqulluudha sagalee kakuu duraaf kakuu haaraa keessatti jiru marti isaatu kan hin dulloomnedha waan ta'eef kitaabolee hayyootaa barumsa isa dhugaa sirriitti hubachuun barbaachisaadha. Websaayitii irratti kan argattan yoo ta'e Orthodox Study Bible kan jedhu koomentarii isaa waliin bakka jildii tokkotti hidhamee kan jiru jira. Ancient Christians speak to today's world kan jedhu gaditti immoo ibsa qaba. Inni kun kitaabolee ortodoksoonni fayyadamnu hundasaa of keessa qabata. Of keessa qabatee jira. Hiikaa hayyootaas kan qulqullicha Qeerloosis, kan qulqullicha Yohaannis Afoorqis, kan Atnaatewoos faa qulqullicha faa of keessa qaba. Annoteeshinii mataasaa danda'e qaba. Akka keenyatti andimtaasa jennu, akka idil addunyaatti immoo annoteeshinii yookaan immoo koomentarii qaba. Sirriitti isa sana ilaaluun barbaachisaadha jechuudha. Sirriitti mabraara isaa waliin annoteeshinii isaa waliin hamma 3,360 fuula jechuudha baay'ina fuula qaba waan ta'eef isa kanas qorachuudhaan hubachuudhaan keessattuu warroonni biyya alaa teessanii sagantaa kana hordofaatti kan jirtan hundumti keessan isa kana sirriitti qorachuudhaan dubbisuudhaan hubannaa keessan dagaagfachuu ni dandeessu jechaadha. Kanaafuu haala kanaan ilaaluun barbaachisaadha. Ortodoksiin bifa kanaan barsiifti. Sababa kanaaf jenna jechuudha. Har'aaf hanga kana hoo baranne nu ga'a. Kan nu barsiise, kan nu gorse waaqni abboota keenyaa, waaqni waaqotaa, mootiin moototaa, gooftaan gooftotaa, waaqni keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos maqaan isaa baraa hanga baraatti kan ulfaatee fi kan galatoomee nuuf haa ta'u. Giftii keenya qulqulleettii Dubree Maariyaam dhandhama qulqullummaa ishee afaan keenya keessa jaalala ishee immoo laphee keenya keessa nu haa itichu Waaqayyoon. Bakka itti hanqise, bakka itti dabse, ba'afa malaayitihuu qiddusaan afaan ergamoota qulqullaa'ootiin ba'afa liqaawunta beeta kiristiyaan afaan hayyoota mana kiristaanaatiin Waaqayyoon itti haa gootu. Nassihu ወእመኑ በወንጌል ቅዱስ እስመ ቀርበት ይእቲ መንግሥተ ሰማያት akkuma jedhu akkasumas እስመ ቀርበት ይእቲ መንግሥተ ሰማያት akkuma jedhu mootummaan Waaqayyoo dhiyaatteettiiti wangeela qulqulluutti amanaatoo gaabbii galaa. ስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር ኑሃቱር